Yooyyaa, yooyyaa, ammas yooyyaa. Ilmaan ayyaa, bakka jirtan marattuu nageenya keenya akka waaqaa akka Oromoodhaa akka onnee maddee sanaa dhaqqabu. Wala sanii barheef akka nu bultan, nagaa nu bultanii sanii jenna. Warra sanii dhiyeeffillee akka mooltan. Salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashama, harka fuunee, nooruu, ariibuu qariibuu, anaa dhufu. Welcome to Shaboo Miidiyaa. Hunda keessanuu ka nagaan nu oolchu nagaan nu haa bulchu, ka nagaan nu bulchillee nagaan nu oolchu. Waaqa raasnaa ta'uu isaatiin, arjummaa isaatiin wal dachaaseef galanni isaa haa baay'atu, maqaan isaa ulfaatu. Welcome to Shaboo Miidiyaa hundi keessanuu. Salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu waliin jechuun. Fiidagaa qabdan galata isaati. Maasha Allah, irra lakkoofsi nama akka ajaa'ibatti guddaadha jechuudha. Akka bakka heddummaatanii hin beeku, fayyaa daamuu galatooma. Warreen dhuftan hundi keessanuu galataa fi kabajaa guddaa nu biraa qabdanii. Raggaasaa Girmaadhaatii fi Mahamad Abdishee Abdullaa, harka fuune, dhiyaadha. Sagantaa xiyyataa irratti eegaa gamna nu haa godhu jechaa jirra. Gawwaa miti, gamna nu haa godhu, gamna dhugaa fi harkuu beekuu walii akeeku. Wanti walii akeeketti illee akka walii galee alaa galee waa galu taasisinna, akkanumatti illee ammallee gamna nu haa godhu. Gawwaa miti, gamna sharrii fi shiraa fi cubbuutti as deemtullee dursee ofirraa beekee walii akeekee, wanti walii akeeketti illee kan walii galee mala dhawatee sharrii fi shiraa fi cubbuu as deemtu irraa illee hopefully Waaqayyoon waa taasisu. Hundi keessanuu welcome to Shabboo Media. Waaqa gaaraa arjummaa isaatiin naatoo isaatiin walii dachaaseef galanni isaa baay'atu, maqaan isaa ulfaatu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sagantaa keenya kan duraa obboleettii teenya akka tasaaf jidduu dhabnee, addee Urgee Diinagdeedha. Foundationii isii, waahillan isiitii fi maatii isiidhaatiin legacy isiitiif fufsiisuudhaaf waan beektee hojii dansaalee kaleessa isan hojjetaa turte san gaa seenaa isii jiraachisuudhaaf, itti fufsiisuudhaaf waamicha cimaa saba isaaniitiif godhaa jiranii, nuti jalaa owwaannee jirra. Akka isaan jalaa owwaattan kabajaan isan gaafanna. Gaa addee Urgeen ni beektanii, nama activistiis turte, qabsaa'aa turte, saba isii kana jaallachuu turte. Gaa akka tasaa guyyaa waaqaa dhufee, ballamni waaqaa dhufee nu biraa akka tasaa dhabnee jirra. Gaa gaddisii ammallee nu keessaa hin baane, ammoo ka gaddisiisan hojii babbareedduu isiin kaleessa jalqabde san galmaan gahuu irratti walii tumsine, gadda san gara gammachuutti jijjiirachuu hin dandeenya. Irra deebine gaa jajjabina illee ammallee maatiif ni hawwina. Maaliif hoggaannee nama laafaa namni dhabne jechuudha. Obsa ammallee irra deebinee abbaa warraa isiitii fi maatii isiitiif waayileen isiitillee irra deebinee jajjabina hawwinaa fi hojii bareedaa biyyarraa jalqabdee jira. Umrii tanaan gaa haadha ilmaan hedduudhaa taatee jirti jechuudha. Akka ofii deesse illee ta'uu baattu, kan beektee Oromoo haati Oromoodhaa deesse kana hundaa'u walitti sassaabdee kunoo mana barnootaa bantee fi bishaan qulqulluu waa hedduu wanni isaanii jalqabdanii jira. Ammallee maqaa sanii, maqaa isiitiin gaa hojii isiin kaleessa jalqabde san galmaan gahuun itti gaafatama seenaa keenya. Kanaafuu ilmaan ayyaadhaa, bakka jirtan marattuu gaa legacy addee beektee Urgee Diinagdeedha. Haa itti fufsiisnu isanii jenna. Saturday, April 12, 2025 Zoom meeting irratti gaa hogganoota warreen waahilan isiitii fi akkanumatti illee hogganoota hawaasaa hundi isaaniitu affeeramanii jiranii, fundraising illee achirratti godhama. Kanaafuu arjoomaa maaloo isaniin jechuu barbaanna. Gaa hojii gaggaarii beektee kaleessa jalqabamte, nuti gaa mana abjuu isii kana galmaan haa geenyuu fi haa xumurruu fi isanii jala gaa yoo rabbiin fadhee Friday kanallee koree waan san qindeessitu wajjiin ballama qabannee jira. Gaa Friday wal argaan keenyaa taatu, bal'inaan gaafiilee keessan yoo qabaattan nu ergaa. 60140226248 irratti nu bilbiltan, qaama dhibbi ilaaluun wal isan qunnamsiisuu ni dandeenya. Gaa wal argaan keenya Zoom irratti haa ta'u, linkiin as gubbaa isanii jira. Bal'inaan ammoo gaa koree waan kana qindeessiteerraa bakka bu'oonni isaanii nu bira dhufanii gaa waa'ee beektee pirojektii kanaa, waa'ee foundationii kanarraa nuuf ibsanii. Nuti gaa wal jala deemnee pirojektiin kun, foundationii kun eessa gahee, maal hojjechuu jira kajuu akka miidiyaatti nullee gaa uwwisa gaanii kaninaafi gaa interview keenya ka jummataa hawwii guddaan eegganna. Teessuma teenya ammoo tan Saturday 12 April 2025 ammoo abdii guddaan waliin eegganna, hin dhabaminaa isan hin jenna. Achitti haa wal agarru. Qabxii teenya waggaa dabarree Baale. Waa'ee Baaleedhaa kaleessallee gabaasaa haga tokko isanii galchaa turre, na uffachaa gabaasaa isanii galchaa turre. Ammallee gaa sagalee san ittuma hafuuf hawaasni keenya nu galatoonfatanii jechuudha. Hawaasni biyyarraa nu yaadachuu keessaniif hedduu isan galatoonfannaa, Waaqayyo sana yaadatu nuun jaanii, nutillee galatoomaa jennaani. Miidiyaaleen birallee uwwisa kannaa jirtaniif, warreen beektee as baatanii ummata kanarraa dhalattan. Gaafii ammallee isumaanii fi irra deebisaa jechuudha. Quba qubatti aanuttiidhaan waan irra dibaa godhee bira kutuu hin qabu. Dhiiroo ilmaan hawaasa kanaa biyya alaa ni jirtanidha gaafiin kiyya. Akkasuma. Kanaa olitti deeminaan jettanis beekanuun fokkatti. Hawaasni kun na ijoollee irraa dhalate ka biyya alatti baafatee hin qabu. Sagaleen dhaga'amaa jirtu gahaa miti, jabaadhaa. Jabaadhaa, yoo jabaanne, I think hawaasni kun yakki inni hojjete hin jiru, badii inni dalage hin jiru, kun dhimma siyaasaati miti. Hawaasa badhaafamuu qabutu balaan buqqeensaa isaan hafataa jira. Kaabinee fi kaadireen beektee lafa shana shantee gurgurachuudhaaf isaan achi keessaa yaasuudha deeman. Hawaasni kun beeyladaa haga ilaa irratti beeyladaa tokko harka isaanitti hin agarre, muka tokko harka isaanitti murame hin agarre. Kanaafuu ummata beeytee lafa jiituu san gubbaa taa'ee beeytee garaa hidhatee jiru jechuudha. Aarsaa kafalaa jira. Inumaatu wanni sila irra mootummaa tanarraa eegannu compensationa. Warra beeytee odoo lafa qotachuu danda'uu dhiisee, odoo muka murachuu danda'uu dhiisee, aarsaa kafalee kunuunsee eegaa jiru kana gaa compensationni beenyaan kafalamuu qabaaf, odoo manarraa hin buqqifne achumattuu galataa fi beenyaatu isaanii haqa tahaa jenneeti gaa dubbanna. Waliigalatti wanni irra isanii deebi'u laal, environmentiin garii so organic, so indigenous jechuudha. Amma environmentiin beektee gaarran isaan irra jiran kun akka Waaqni uumetti jira jechuudha. Wanni biraa hundi faalamte beekadha. Gaarri faalamiin, daggalli faalamin yoo jiraate, beektee gaarran Baalee hawaasni keenya kun keessa jiru. Hurree isaa qilleensi nuu hin jiru, qilleensuma sanuu silaa beektee warshaa dhaabbattanii achitti qilleensuma sanuu odoo beektee akka haayilaanditti cuftanii gurgurattanii gaarii isanii ja'a. Warra beektee faalama qilleensaatiin rakkataa jiraniif torbaanuma tokko mee gaara sanirra dhagaa. Gaara sanirra dhagaa. Ati amma Chaayinaa fi Jaappaan keessatti oksijiina pure ta'e kana akkuma kookaatti, amma akkuma haayilaanditti xaasatti saamsanii gurguranii jechuudha. Gooteetu habbuuxa jechuudha qilleensa Rabbii kana qulqulluu. Kanaafuu qilleensa bareedaa kana beektee kan Rabbiin ganama uume, kan warshaan hin uumin kana fayyaa ilma namaatiifuu gaariidha. Dhaqaa isanii jenna jechuudha. Gaa uummata kana maaliif achirraa buqqisuun nu barbaachisa? Naa galuu hin danda'u. Naa galuu hin danda'u. Namni itti galaatu hin jiru bara. Hawaasni kun hawaasa akka malee xiqqaadha. Hawaasa bar namni titimee magaalee karaa baafatee environmentii wajji wal tuttuqaa jiru miti. Hawaasni kun manneen isaatiif jireenyi isaatiifiifuu haala beektee wanni uumama sanii wal simatutti jira jechuudha. Kanaafuu hawaasa badhaafamuu qabu, hawaasa akka moodeelatti addunyaan irraa haasa'uu qabdudha. By the way, OMNs galatoonfachuu ni barbaanna. Sagantaa babbareedaa achirratti dhiyeessaa jirtanii galatooma, warreen achirratti hirmaatanillee ulfaadha. Ammoo namni hawaasa kanarraa dhalate hagana qofaa miti, gabbaa isanii jala dubbadha. Yoo dubbattan hawaasa tursiisuu ni dandeenya. Hawaasa kana baraaruu ni dandeenya. Kaabinee fi kaadireen beektee akkanatti hojii ija keessa ilaalanii nama nyaattu jechuudha. Waraabessi beektee ija nama dhaamsee nama nyaata. Akkasii ni beektani. Akkas naan jaanii jechuudha. Ahaahoo kiyya tokko jira, akkas naan jedhe. Waliigal ahaahoo jennaani. Akkootii yaa hojii ilmaan adeeraniiti. Afaan waraabeessaas ni beekanaan jedhanii. Gaafa bineensi gaa waraabessi baatu, waraabessa qophar gaa. Akkanatti ija keessa si ilaaltu si nyaattu naan jebetee lafa sadigeetii ija si dhaamsa. Kanaafuu kaabinee fi kaadireenis odoo akkana ijatti babaafnu hawaasa kana ni nyaatan jennee ilaallu. Kanaafuu ijatti haa babaafnu. Sagalee haa taanuuf. Qabxii itti aantutti yeroo tarkaanfannu, akkamatti illee hawaasni keenya kan Wallagga illee rakkoo jajjabduu keessa jiran keessaa'u warri Horroo keessa jiranii jechuudha. Horroo Guduruu keessatti waan nama ajaa'ibsu keessaa torbaanuma kana nama xiqqaatee nama 20, bikka gariitiis nama 20, toora nama 40 dhabne. Saamiinsi akka ajaa'ibatti deemaa jira. Akkasiinuu ammaas beektee warra waggaa 3 dura buqqa'e mootummaan galaa jechuu jirti jechuudha. Ganda faannoo kannitee galaanoo akkamii jechuudha wanni namaan galle keessaa. Hayyee, hawaasni kun galuu ni fedha. Kan warra isaan godaansise kana biyyirraa baasaa haa. Takka hoo akkoo faannoo hidhachiifte sanitti hawaasa kanaas hidhachiisa, hawaasni kunaaf irraa guusu jechuudha faannoo. Egaa faannoo wal loltanii Oromiyaa keessatti ammoo waliin dalaydanii jechuudha. Bulchiinsi Horroo Guduruudhaa sadarkaa hundatti faannoo waliin dalagaa jiran. Kan irrattuu hafeeree hawaasa keenya achitti dhoosisaa jiru isaanii jechuudha. Hawaasa keenya Wallagga keessatti dhoosisaa jiru, lafa isaa saamsisaa jiru, qabeenya saamamellee waliin hirataa jiru, beektee kaabinee abaaramtuu, kaabineef kaadiree abaaramtuu beektee naannoo san jirtu jechuudha. Kanaafuu obboleen keenya warri ala jirtan naannoo san ni beektan, waan deemaa jiru nu ol quba qabdani. Kanaafuu uummata beektee hawaasa keenya haa Wallagga Bahaatii fi Wallagga Horroo Guduruudhaarraa haa dubbannu. Harka qullaa ooftanii warra qawwee hidhachiiftanii geessuu jechuun kun isaan ficcisiisu. Egaa uummanni iyyataa jira jechuudha. Uummanni wanni jechaa jiran maali? Ama 3 namni garagalee nu laalee hin jirudha. Alaa mana keenya irraa saamamnee godaanneedha biyya Oromiyaa keessa. Qe'ee teenya namni beektee mana keenya keessa galanii loon keenya elmataa, lafa teenya qotataa jiraachaa jiranidha. So yoo kan nu galchitan taate gaa diina beektee lafa teenya nurraa fudhatee irraa nu fuudhaa dura. Ebar gaa uummata kana zabanyaa ta'aniif jechuudha. Mooqqaa saraatanyummaadhaan ooyiruu isaa, maasaa isaatii faannoodhaan qota uummanni keenya galee. Ebar gabroomii jechuufi na fakkaatti jechuudha. Deemaati manneen keessa kasaamamtan sanirra ala rafaa isan. Maasaa teessan ta fudhatan sanillee deemaati qotaaf. Faannoodhaaf qotaadha. Gaa yoo gabra godhachuudhaaf, saraatanyaa godhachuudhaaf hawaasa keenya achi deeftan malee rakkoo jirtu quba qabdan, furmaata isiillee ni beeytanii jechuudha. Bineensa qawweetti hidhachiiftanii gaafa beektee faannoo wajjin turtan san achi beektee qubachiiftan kan irraa kaasa. Yoo ofii irraa kaasuu qaanfattan ammoo hawaasni keenya ofirraa kaasa, hidhachiisa. Tanaa garuu jennaa gaa dubbii karaa waa'ee Horroo keessa, Horroo Guduruu keessatti haalli jiru haala ciccimaadha. Mootummaa, I don't know, mootummaa jidduu mootummaa Oromiyaatii fi anyway, qaama dhimmi ilaalu mee waan kaabinee kanallee sakattaa isan jenna. Kaabinee fi kaadiree Horroo Guduruudha tanaaf xanyoomte tana sakatta'a maaloo isan jenna. Tanaas haganaa gabaafnu ati dhimma kanarratti illee odoo shabboo miidiyaa dhiyaattanii waan achi deemaa jiru ibsitanii gaarii na fakkaatti. Faannoon uummata keenya akka malee irra roorisaa jirti. Ati barana Walloon haga tokko dandamattee jirti. Soga qawwee takkaa fi lama harka isii jirtu sanii Walloon kabajaaf itti hortee jechuudha. Har'a hawaasa keenya kan Wallaggaadhaa bitadhaa, isanis hawaasni keenyaas bitadhaa, please. Waan qabeenya kee kaleessa saamamte san silaarra beektee hidhannoo itti bitatte jechuudha. Silaa qaamni biraa ka hidhate kaachi jiru suma jira, san akkasumatti biraa kutu jechuudha. San biraan kutaa ammoo nageenyi uummata keenyaa kaachi jiru itti gaafatamummaa kallattii kan qabu mootummaadha. Mootummaan dhimma kana akkasirratti ilaaltan hin galchinaa miti. Irra sadii deebina. Hawaasni keenya bikka irraa alaamana ifitti haa deebu. Qabeenya isarratti haa deebu. Ammoo harka qullaa deebi'a hidha wabiin eenyu wabii taaf. Hidhachiisaati hafira dhokkuu jechuudha. Takka ammoo beetee qaamni hidhatee dhaqee faannoo tana irraa bu'isee gaa qabeenya isaa san hawaasaaf deebisuu qaba. Tanaas dhiiroo hagana yoo jenne gaarii ni gaara fakkaata.